Bichaa miti. Jawisaa hin dhungatte. Gammee hin dhungatte. Gurree hin dhungatte. Mucaa mataa shurrubbaa tokkos hin dhungatte. Biree hin dhungatte. Mucayoon kan duute galtee ana na dhungatte. Ufuufuu hafuurri wadda fi maal ijoota? Mucayoon hoggaa 7, hoggaa 7. Maal hoggaa 7, hoggaa 11. Kuwaatar hoggaa 4 hojjette. Joordon hoggaa 4. Ammas biyya biraa hoggaa 4, hoggaa 11 hojjette baram. Amma gara 15ffaatti Dubaayii kana dhufte. Inshaallah. Inshaallah isii haa milkeessu. Madaamii nagaatti isii haa qabu. Mangistiito. Amma qilleessa Dubaayii. Warri Dubaayitu itti wallaale ho'a Dubaayii. Suuta, suuta, suuta. Gaafa keessumminatii biyyaa uftanii, gaafa keessumminatii biyyaa uftanii, uffata fidadhaa koottaa. Kafana fidadhaa koottaa. Isiin hoggaa 11 hojjette amma biyya namaa. Hoggaa 11 hojjette jechuudha walumaa galatti. Kuwaatarin hojjette. Dubaayii amma ufte addisiidha malee. Joordon hojjette hoggaa 4. Kaatar. Yaa Rabbi, baatiriin na jalaa uumuuf taatee oduu haasa'u. Hee ijoollee, keessaa waraabbattaa power bankiin bilbila irra kaawwadhee haasa'u. Keessaa waraabbattaa idaan hooka kiyyaa ittiin haa waraabdas ta'e jarri isaa galabbatu. Yaa gooftaa koo, gooftaa. Kafana ofii feestaalitti naqatteeti qabatteeti dhufti. Gaafa dhufte sarratanyaan tikseedha Goondorirraa, Goojjomirraa gisee dhuftu kafana qabattee dhufti tikseen, tikseen daa'immanii Amaaraa jechuudha. Dhugaa Rabbii, uffata ofii fidattee feestaalitti naqattee dhufti. Shaanxaan guutuu sun kan ani gaffa'aa oole suni maalidha keessi isaa? Keessi isaa maalidha? Shaanxaan ani gaffa'ee uufaa fide suni keessi isaa maalidha? Yaa ta'u gaa, inni ishii akka obbolummaati. Ishii har'a maaliif miidiyaa irratti dubbatuun isii barbaachise? An kafanan qabu leesh kalaam kidaa kafana ofii. Tiijin maal irratti wal loltan ganni? Ani hin beeku, waa'ee bilbila wayiitu bade, kanumaaf naan lolte jettee uduu zim jettee, ani nan booye malee gadi baheen dubbanne, ani nan booye malee gadi bahee ganni hin jenne, ani nan booye malee gadi bahee gammee hin jenne, ani nan booye malee maqaa nama tokkoon oofne. Ani maaramii too qabadhee ta'e imimmaan bichaa gad naqe ani. Maaliif rakkoo konatu beeka waan ta'eef. Garuu isiin beela'ee jette. Qoonqa'ee jette. Maal ijoolleen Itoophiyaa gaafa Suudaan irraa qurxaa lafoo gara Dubaay dhufanii uduun nyaatinii mati kan bulanii, halkan halkan bulanii uduun nyaatin uduun dhugin nagaa isaaniitiin dhufanii qurxaa lafoo deemanii Dubaay seenanii, biiroo keessattis balbaletti cufanii uduu daabboo takka nyaatin taa'anii, bariisaa hojii galanii daabboo isaanii nyaatan. Hojii isaanii, ruuzii isaanii nyaatan. Maali guyyaa takka yoo obsite hamma baatee miidiyaa irratti beela'ee, qoonqa'ee, kafanan qabu, paantiin qabu, tiijirraa fudhachuu dhufee, maal kafanni koo hin ta'aafi? Maaliif dubbatti si jammar? Dhugaa Rabbii, maaliif himatti? Maaf himatte? Maaliif Arsii maqaa nyaatti? Maaliif Oromoo maqaa nyaatti? Kafanan qabu jettee? Maaliif maqaa nyaatti? Maaliif beela'ee jettee biree maqaa nyaatti? Maa gurra nurraa murti? Giifti uffattee zim jettee gaafa san kofaltee, guyyaa san maaliif kaleessa wal agarree har'a gadi baatii yoo ani kan jedhu, guyyaa san rafaa ooltee, boqonnaa fudhattee, bariisaa san bilbila, ani bilbila nama jalaa hunkaasu, guyyaan airportii seene bilbila sanis dhiiftee, balbala sii cufattee, halkan san rafaa ooltee, bariisaa gadi baatee, barii sadaffaa miidiyaa xuduu gadi baatee, "Dubaay gaheera, warri na simattanis ulfaadha, warri na habaaboo naa bittanis galatooma" jechuu qabdi gaasila. Isiin takkittumaan warra habaaboo biteefis rigixxeet, warra simates rigixxeet, warra gabbiinaa keessa kaa'es rigixxeet, warra tikkeettii mureefis rigixxeet, waa'ee garaa si haasa'uu jammarte. Leesh mena sobee hin sobdee jaa barreessaa. Hin sobdetii jidhaa jee barreessaa, mee na sobee, na sobee. Maal godhuu qabdi silaa? Joordanii dhuftee miti, bayeenattee, boqottee, tasgabbooftee, guyyaa san liivitti bahuu hin qabdu. Guyyaa san rafaa ooltee, barii lammataa yookiin barii sadaffaa gadi baatee, "Yaa ummata Oromoo, yaa abdaarii Joordon, galatoomi, farramtee Dubaayitti na fiddee. Yaa ummata Dubaay, dhalaa kormaa, ulfaadhaa, kan Dubaay na seessifte, galatoomaa, warri na simattan, warri habaaboo naa kennitan, warri textii naa tsaaftan, warri na baddii dhaabattan, hundi keessanuu galatoomaa" jettee live sii banattee sataa fataa jechuu dhiifte, aduu kamsii uf jimaataa dhufteet, qidaamee natti deebiteet, bilbilli koo badeet, biyya muluu dhungatteet, balaa muluu nutti roobsiteet, achiin booda nan beeleen jette. Dubaay hababaa ajjabnee, kitifoo laannefi, ayibii laanneef, Hundaa dhiiftee galata dhiiftee agabuunan du'e nuun jette. Warri Kaayiroo, warri Joordon, warri Suud Arabiyaa, warri Imaaraatii keessa jiru, warra Imaaraatii keessa jiru dhiisanii warri biyya biraa warri biyya biraa jiru akkamitti ganniin Dubaay uftee agabuu bulte nuun jee nutti aadate bara. Nu salphifte bara yaa ijoollee Oromoo. Walumaa galatti. Dhuguma kaameraa itti qabneetuma nyaadhu jennuun. Odoo kaameraa itti qabuu baanne dhuguma nuun jettan warri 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 Beerut, warri Joordon, warri Kaayiroo, warri hundi keessanuu odoo kaameraa itti qabnee ganniidhaan midhaan laachuu baanne hin sobdan nuun jettan dhugaa rabbiiti bara. Nu garuu qaroodha, warri Dubaay qaroodha. Kaameraa itti qabnee laanneef nu habiibti hin beekna. Agabuun nu jeesse warri Dubaay nuun jettee bariisaa nu galatoomsachuu dhiifte gadi baatee dhukkee nurraa kaafte beelan na jeete kafanan qabu wannan jijjiira'u shintibeetiin qabdani wannan itti fincaa fincaa'uu dhabe wannan itti shaaworii seenuu dhabe nuun jette. Bishaan biyya madadee guute Dubaay ufufuu hin ho'iti. Gisee saddeet qanna bar biyya nanu. Maali jechuun maali micayyoo maal si goone? Micayyoo maal si goone maal nu galaafatta? Maal nu galaafatta giiftii too? Maal nu galaafatta habiibtii too maal si goone maal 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 si goone maal si balleessine ijoo? Si simannee akka jirruun dhiirri ijoolleen nagaan kaargoo sii fe'attu kaargoo sii gatte maal si goone giiftii too maal si goone maal nu galaafatte ijoolleen nagaan kaargoo ergattu kaargoo isii dhiifte si ajjabnee micayyoo si ajjabnee nu galaafatte biyya micayyoo maal si goone giiftii too kan kan nu balleessite maqaa ijoolleen kaargoo ergattu kaargoo sii gatte didichitee dhufte gannii horrootu dhufe jette giiftii too alaa bashatti wal geenyee footoo ka'aa oolle namittiin illee daabboo nuu kennite biyyan ajjabne bariisaa nutti gadi baatee kafanan qabu daabboon qabu manni biree uffatan qabu uffata nu han kennine shintibeetii na dhiqanne niitiin biree fuula natti guurtee nan jette harka nutti aante waayina kaloo maali gaa ijoolleen nagaan kaargoo ofii fe'attu kaargoo ifte dhugaa rabbi kaameraa itti qabnee oduma nyaadhu jennuun ganama nutti kaatee hin nyaanne hin nyaanne nu jette nu kaadde bara ijoo ulfaadhaa dhiifte maal giiftii too ani guyyuma qidaamee san maaltu manaa bahi jeen ganniidhani guyyaa qidaamee sila rafaa xolti rafaa baheenattee uffata qilleensa fudhattee haala biyyaa barattee eeysii keessa ciiftee fufuu duutee dhufte baheenattee zanaa ofirraa jettee achiin booda immoo gadi baatee nyaatanii waqasu baran dhugaa rabbi nyaatanii waqasin hin jedhin ani nyaatanii waqabne isitu hirriiba hin qabne hirriiba hin arganne uffata hin arganne agabuun bulee jette maarree akkasiin jette miti live irratti dhugaa rabbi of maa akkas jetti ree maqaa Dubaay maa nyaatti ijoolleen kaargoo ofii kaffeetu dhiiftee jigdee uftee ajjabaan ollee giifti toltu caalaa maal goona ree Achiin booda ijoolleen kaargoo ofii dhiifte kunnoo kan akka gurree kan akka gammee congratulation jenneen ijootoo warri kaargoo fedhatu kan akka jawisaa kaargoo gatanii ufanii ajjabanii san hundaa dhiiftee aduu qidaamee maaliif manaa baatee dha qidaamee mana bira ufteedha rakkoon kan qidaameeti bara mana sii rafaa ooltee ijoollee Oromoo kan Ameerikaa kan Astirooloosiyaa kan Kanaadaa galatoomaa nagumaanan as ga'ee nagumaanan dhufee dhugaa rabbii galatoomaa jechuu qabdi sila ciiftee jechuudha sana ofirraa jette isiin aduu qidaamee gadi baatee live banattee sammuu keenya nu sossoofte iyyootu maan hin gaabbitu maan hin gaabbitu garuu gara kiyya maan hin gaabbitu ijoo uummata duraan ani fiqirii wajjin buluu walitti na naqxe galatoomi giiftii ana bicha uummata duraan tiijii too tiijii too naan jedhu amma kunoo natti garagalee qaafiraa cilfaa cittoo naan jechaa jira amma uummanni duraan nagaan na gaafatu uummanni nagaan duraan tiijii tiijii naan jedhu amma faanqoleetti naan jechuu jammara maal isa nagumaati garuu maal as godhee jiru maa na galaafatta giisitu na galaafatta tu maan hin goone uummanni duraan akka lubbuutti na hidhatu qaafiraa naan jechuu jammare amma qaafiraa jinnii mataa filaa naan jechuu jammara hiriyaa gantuu naan jedhu maalaan gane ani biyaan ani maalaan gane mee natti hima habaaboo bitee dugdatti baadhee akkan boolee keessa kaachaa olin agartanii ani maalaan gane mee isin hagantu abdaariin biyya jirtaniiti matarratti baadhee agartanii giiftii too ungachaa oole hiriyaa gantuu naan gattanii isin haa ganu abdaariin biyya jirtuu isin haa gantu jinni isin haa ganu mucaa quufa ofirratti qabuu dadhabee ani maalaan godhe mee mee natti himaa dhugaa rabbi dugdatti baadhee kunnoo zooraa ole akka fedhii si haa taatu jee fataa haa jettu jee maalaan godhe giiftii wantoo mee maana maana arrastan ana dhugaa rabbi ani miskiina miskiina homaan beekne ani jaanjula dhugaa rabbi miskiin akka kiyaatu hin jiru rabbi namni guddicha kana baatu maali miidiyaa wannoo gubbarratti wannoo eerpoortii keessatti gara laafummaa kooti malee. Tiktokiin tunis natti lakkoofte immoo na baasuuf taati ilmoo mataa ciilfaa. Kanuu dadhabee bayibboo bagan bayeeyyuu. Koppiliin godhame. Koppiliin godhaa. Hundi keessanuu keessa koomentii dhaabati koppiliin godhaa. Si haala akka ilmoo sheexanaa. Koppiliin godhaa. Gis tokko addaan kutaa koomentiidha koppiliin godhaa. Hundi keessanuu koppiliin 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 godhaa. Waardiingi natti kennisunuu bilbila yaanii ilmoo mataa faanqilaa. Koppiliin godhaa. Ishiin nan dhiisaa koppiliin godhaa lubbuu wanti. Ani bar qaldiifan isiniin jechaa jira akka isin baratan. Ani miskiina dhugaa Yesuus Kiristoos. Ani miskiina homaan beekne. Miskiina dugdatti baadhee oduu miskiina ta'uu baadhee dugdatti baay'atan deemaan dhugaa rabbii miskiina baran miskiina homaan beekne dhugaa Yesuus. Humna takka homaan nama hin beekne raatoftuu. Maalan balleesse dhugaa rabbii ani maalan si baddale. Simadhee madaamitti an obboleettii tiya je'eeni tiruu tiyatu Itoophiyaadha naa ufa je'eeni dhugaa rabbi booletta simadha je'eeni namittii tiyaan feestaalii kafana keessa kaayee makiinaa gammee keessa kaayee obboleettii tiyatu meeshaa naa fide je'eeni rarraafadhee gale baran ganni jee garuu isiini Menen godhe an. Bilbila jette taa'ee fide habiibti bilbila isa jaalallee kiyannaa fide gooddanyaa kiyannaa bite tiruu tiya. Qalditti naaf isate bilbilli sunuyyuu. Maa badaa ammaa bilbila dhabeetan kunoo dhiisaa jira. Dhugaa Yesuus. Maala isii baddaleme simachuu malee ijoolleen na wajjiniin teessee boochee hojii ofii dhiiftee kan kaargoo fe'u kaargoo dhiisee ajjabnee sina siraatan gurshinee laannee fi sina siraatan kabajnee manatti galchinee bariisaa san dhuftee amma immoo deebiteen arrasite. Dhugaa rabbii dhiisaa waan dubbadhu an gara kiyyaayi. Barri haa dubbatu gadaan haa dubbatu. Dubbadhu ani. Dhugaa. Namittiin tantooti obboleettii tiyya footoo kaasii fakkaattu naan jette. Haati tiyya takka abbaan keenya garagaran jeen. Dhugaa. Abbaan koo niitii lama qaban jeen. Abbaan nu takka haati nu takka hin jeen. Dhugaa rabbii madaamii tiyyaan. Jechuufuu isiin haraa uftee congratulation naan jette dhuftee. Amma bilbila malee taa'aa jira. Asii bilbila hin qabu. Ani sitti mul'ataa hin jiru bar. Ati immoo deema achi gitaatti tiyattuun irratti cufamuuf ta'a tiktokni immoo mataa qulfii. Ijoo isin nama meeqa jira? Meenaa barreessaa xinnoo nan arga. Natti dimimmisoofte tiktokiin maal taate ijoo? Mishkila kabiir walla. Mishkila bichaadha mucayyoo. Sinan jaaladha dhugaa rabbii. Dhugaa rabbiitish. Akkasumatti naasa'inaa mee namni 1300 jira. Okay. Maal namni mee wannoo barbaada ajandaa barbaada namni kanaaf taa'ee na caqafata. Mee maal haasaa jira amma kana caqafattan isin hundi namni 1300 namni mee waraabbachuu fi biyya mee namni mee biyya na maaloo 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 waraabbachuu akkatti jaalattuu isin. Namni 1300 mee amma maalan haasaa jira mee kan na yeroo teessan. Yaa Rabbii wajan yaa Rabbi hojiin qabdanii qoyaan hojjetaa tan haasaa jira isin maal na caqafattan. Hojjetaa jirtu moo amma isin taa'aa jirtan. Yaa gooftaa ko waraabbattanii deemuuf amma meetti sheer irraa qunxuranii itti qunxuranii sheer irraa qunxuranii walitti araarri yeellame isin bira araarri hin jiru. Dhugaa rabbi araarri yeellame isin bira sanyii ilma araaraa ijoollee Oromoo bira hin jiru. Rafaa jirra rafi giifti ta'u atin biyya Dubaay jirtu saan hunoo hudduun nu guute rafi ati rafi habiibti rafi rafi irraa qunxuranii qunxuranii xammame isitti geessanii isitti sin geessan ka isii immoo natti fidan kan narraa fuudhanii immoo achi geessan laal akkana siin jetti jedhan. Tigisti jinniin akkana siin jetti jedhanii ana biraa immoo qunxuranii achi geessan isii biraa immoo natti fidan. Hee sanyii qomcee naan jetti immoo takka. Okay. Har'a uduun qomcee san ta'e uganni maal tolti na fide boo? Uguma jette. Aksan. Uduun qomcee ta'e ganniidha maal tolti na fide giftiiti. Aksan qomcee aksan. Aksan min koo. Silaa maaltu aaba keessan na fidee har'a suuraan koo miidiyaa kana guuta. Uduun qomcee sanuu ta'e. Congratulation qomcee. Rabbi. Saree sareetu uduun ta'e bareeda tureeyyu. Safara raqaa malee safara namaan dhufu tureeyyu. Safara keessan dhufu tureeyyu. Yes. Kuwaatar malaan dhufa maal micaa'oo maaltu natti ba'e maal Itoophiyaa gali naan hin jettu jaarsi koo itti qorree birdilibsii naa ergi naa jechaa jira yookiin galii yookiin birdilibsii naa ergi. Maal giifsiita wanti inni kaayiroo dhufuuf naguma ati wanti achi dhufuuf maaltu maali ati naguma heejo haa maaltu maal hin jee jaarsi kan koo yookiin birdilibsii bitii naa ergi yookiin koon nan jechaa jira hamma birdilibsii bitee ergu kaargoo ofii kee adeemee jala seenuu tiru. Ati nagumaa garuu heejo maal jetti mucayyoon kootu naan jetti maal ayii hoggaa afran kana akkamitti fixa jettan taa'aa bule atin immoo kootu joor maali biitti maa keessaa baqatte ani maafan Jordon deema nagumaa ati jaarsi kan kootan natti qorre jeen kunoo akkatti galgala ganama iimoo iimoo sanuu harka na muranii kunoo bilbila dulla ka tokko nan haasa'a itti boorrisee samoona kana inni kaameraan nan bareechu duraan illee bilbilli bade suni kaameraan isaa ajaa'iba.